እየተጀመሩ ያሉ ጅማሮች ተስፋ ሰጪ ናቸው። የገጠር ኮሪደር በደንብ ከተሳለጠ፣ ከተሞች ካማሩ፣ ምድር ከለበሰች፣ ምግብም ከሰጠች እንግዲህ ከኢትዮጵያ የምትፈልገውና የምትሻው ነገር ይሄ ነው። የማንሰራራት ዘመኗም በሁሉም መስክ በሁሉም አካባቢ በሚታይና በሚጨበጥ መንገድ እየተከናወነ እንዳለ ይታያል። walii galtee biyyaa wal faana hiriiraa nadaallee haqaatiin mootummaa ijaarraa namummaa olaansuun imalli toleeraa partiin badhaadhinaa caalmaan milkaa'eeraa idaarraa mindaatiin nu ceesisaa jira maraan martoo idaa hambisuu biyyarraa nadaallee haqaatiin Itoophiyaa ijaarraa yoomuu badhaadhinni injifannoon waaraa.